osoo si gargaaree natti tolaa dhugaa rabbii jechuudhaan gammachuun hawwiitti dubbate. Hawwiinis seenaan akkuma jettee na dursitee jechuudhaan imimmaan ishii lolaasaa ture. Maal ta'aa yookaan ati na kadhattu san osoo si dhagee jiraadhee anas bu'aa bayii kun hundi narraan ga'uu jechuudhaan in dubbate. Gammachuunis bakka hawwi koo amma boochee bu'aa hin qabu jechuudhaan ishii sossobuutti gadi taa'e. Yaa ta'u malee hawwiinis garmalee waan gadditeef imimmaan ishii lolaasuu dhaabuu hin dandeenye. Yeroo sanitti gammeenis bilbila isaa kaasee homaa gochuu hin danda'u. Ati mudannoo sirra ga'e malee namaaf birreeffachuu hin dandeessu jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti isheenis ammaaf deebisii laaddu tokkollee hin jiru jechuudhaan karaa imala ishee itti deebise. Hawwiinis kaleessaa iddoon itti oolee osoo agartee wayinii jechuudhaan. Wayiniinis eessa ture jechuudhaan itti gaafate. Bakka baay'ee bareedu tokko oolmaa bareedaa irraan oolee jechuudhaan itti ture. Yeroo sanitti ati bakka deemte moo nama waliin deemtee jaalattiree jechuudhaan gaafatti. Yeroo kanatti akkas osoo hin ta'in turtii baay'ee bareedaa tokko kanan dabarsee dhufee jechuudhaan itti dubbate. Kuullee waa'ee sitti himaa waa'ee mucaa kanaa baay'ee na rakkisaa jira. Kuulleenis mucaa kam jechuudhaan deebiste. Ishiinis beekamaa kaa jettuun yaaddee jirtaa? Nama amma lubbuun jiru guyyaa muraasa booda akka du'u guyyaa isaa lakkaa'u yaaduu nama hibbisiisaa jechuudhaan kuulleenis baay'ee nama rakkisaa jechuudhaan itti dubbate. Innis mucaan kunis tariidhaanis sirraa fagaachuudhaaf hookan adeeme maatti deebitaa jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti kuulleenis hin yaadataa dur yeroo barannu sanii nama sammuusaa keessatti waan tokko hoo yaadee nama yeroo kennuufii hin dandeenye jette. Kuulleenis garagalchitee amma isa waliin jiraachuu barbaaddaa jettee gaafatte. Hawwiinis kanallee yaaduu hin danda'u. Haalaan irra jiru isaaf yeroo kanaan kennuu natti taasisuu miti jechuudha. Kuulleenis giiftii dhiisii yaadni kee kun homaa natti hin teenye. Giiftiinis ana jechaadhaaf anuma arguudhaaf biyya ormaa keessaa bahee dhufe jette. Kuulleenis yeroo san deebistee of hin dhiphisiin kanaafiyyuu sammuu kan keetiif waliin mari'adhu deebii kenniif jette. Asuma deebistee meeqaafis gaafadhaa hiriyaa kee sadaa'ummaa waliin akkamii jechuudhaan itti dubbate. Giiftiinis yeroo sanitti ati dubbii yoo argatte gallakkisuu hin jaalattu jechuudhaan itti dubbatte. Giiftiinis yeroo sanitti waan gadditeef kuulleen akkas jetteen bineensa galee sareen duttee akkuma jedhansanii yeroo nuus yaala darbe akka hin gaabbinee jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo sanitti giiftiinis ati bir haasa isi yaalaan jechuudhaan itti dubbate. Yeroo sanitti kuulleen giiftiidhaan mana hojii ishee deemtee atoo guutan kaleessa koo ufeessi dhabee jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo sanitti giiftiinis leellisee atis na yaaddii haala nan irra jiru waan baay'eedha jechuudha. Isheenis giiftiinis yeroo kanatti ani kanan jedhu ati haala gaariidhaan odoo boqattee intala mana kana keessa jiruuf kanaafiyyuu buquun tokkollee hin jiru jechuudha. Giiftii naa keessa miti micayyoo tana daddaftee mana kana keessaa araarcha isa baasuu dandeessa jechuudhaan itti dubbate. Giiftiinis amma moo maal gootee maaltu balleessitee jechuudhaan itti dubbate. Yeroo kanatti atoo guutaan kaleessa nu waamanii gaafii nu gaafatan haala kamiin akka isheen deebiste osoo agartee akkamitti akkasitti immoo
hin beeku jechuudhaan itti dubbatte. Isheen namni ammaan ka'ee yeroo kana balleessu kana caalaa akka balleessitu abdii godhi. Abdii xinneenya hin qabdu akkuma jedhasaniifi jechuudhaan itti dubbata. Giiftiinis ammaan jammarte dhugaa kee jette kanaafiyyuu akeekkachiisa xaalayaa isa dhumaa barreessitee naa fidii jechuudhaan itti dubbatte. Yeroo sanitti giiftiin kana itti dubbachuun ishee waan baay'ee ishee aarseef mataashee lafatti gadi qabattee teesse hawwiidhaaf dagaaggamamee bilbilli koo bilbilamuufis dhiifama jechuudhaan itti dubbata. Siifanii fi gammachuun siifaniidhaan waa'ee namticha keetii san maal yaaddee itti yaadii jechuudhaan itti dubbata. Yeroo sanitti siifanis namtichi maal inni jennaan namticha akka keetii si jaaladhe siin jedhu san itti yaadi. Akka qofaa ija keessaa ijasaatu waaqatu baasee jechuudhaan itti dubbata. Innis maali reebichi gara qaba nama si bira ga'e hundumaa ajjechiisuu barbaada jette. Siifanis ani maal godhu firoomsaa na dhiisi jedhee dagaaggamee itti miidhan ture. Hoggaa meeqa na ukkaamsa ture jechuudhaan itti dubbate. Na duukaa deemaa homaas hin jedhe. Hoo jaalatte ta'e tole jedhiif. Hoolaa of duuba deebisiitii ijoollee bichisiisii jedhee itti dubbata. Yeroo sanittis waan baay'ee gaddeef dhuguun gaariidha garuu jechuudhaan itti dubbata. Isheenis garmalee maaluma hongodhe naa wayya garuu kiyyumti maafatanaan baay'atee jechuudhaan isheenis bakka hojii isheetti baatee kaatee deemte. Firoomsanis erga isheen biraa baatee booda hundaafuu ati of eeggadhu gochaa fi yaadni sirratti gaggeeffamaa jiru kun lubbuu keetiif irratti akka barbaasa kennuuti. Giiftiin beekadhaa dawwaltee nagaa gaafatte. Beekanis akkam booda hosii mijate si arguun barbaada jedhee akeekkachiisa kenneef. Isheenis akeekkachiisa fudhattee bilbila ishee cufatte. Yooyyaan harka fuunee jaalatamtootaa fi kabajamtoota chaanal Immebeet jaalatti argamtan hundi keessan nagaa waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Mana kanaa haaraa taatan akkuma yeroo maraayyuu isiniin jennu laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan akkana jajjabeessitan abdii isinirraa qaba. Warri immoo yeroo hunda jabaadhuu hin dandeessaa qaxaleetoo naan jettan guddaa tokko galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Hanga dhuma viidiyoo kiyya akka na waliin taatan kabajaan isin beeksisa. Giiftii bira deemee firoomsaan haayi akkam jechuudhaan itti dubbata. Giiftiinis firoomsaan gara ishee dhufa jettee waan hin dhayneef baay'ee isa naasiste. Isheenis daddaftee hin maariifachiisaa jira. Kanaaf as yaamee jechuudhaan itti dubbata. Yeroo isheenis aabbisa oomisha shishinaadhaan dhaabbatamee jira. Kanaafiyyuu lookeeshinii isaanii siif ergeen jira. Kanaafiyyuu ayixa ilaaltee ganama daddabnee hojjannee erginaaf jechuudhaan itti dubbata. Firoomsanis yaa ta'u nan hojjedha jechuudhaan nan deema jedhee ishee hin yaaddayin dafee ga'ee dhufaa jechuudhaan deebiseef. Isheenis yeroo sanatti giiftii akkamii mataan keessi dhiisee jechuudhaan gaafate. Giiftiinis eeyyanii amma na dhiisee jira hosiif mijatee galgala iddoo wayii deemnaa jechuudhaan gaafate. Innis tolee dafeen ga'ee dhufaa jechuudhaan karaan gaarii si haa ta'uu jechuudhaan laphee ishee gubbaarratti baay'ee si jaaladha. Jaalala ani siif qabu garabiin akkam doorsee ibsuu danda'e akkamitti na argita laata? Ani koo gara kan koo anas yaamu jaalala keetiifi malee jechuudhaan. Yeroo kanatti maal si barbaade miti dirqama natti taananii jechuudhaan itti dubbata. Innis hundumaafuu karaatti itti si argadhuun barbaadaa ture. Amma waan si argeefi baay'ee gammadee hawwiinis ani kana dhufe oduu kee haga'uufi miti. Maaliif jireenya koo jeeqxaa? Jireenya koo siif hin galu ani sin barbaadu sin jechaa jira.
na dhiisisiin jechaa hin jira. Namoota naannoo kee jiranis irraa naa deebi'i maaliif jettee gara malee aaraan itti dubbachaa turte. Yeroo sanitti akkasii ati nan barbaaddu ta'a. Ani mooyyuu ilmoo koo mul'uu umuriin koo isa naaf eeyyamame hunda si waliin ta'uuf abdiin qaba jechuudhaan itti dubbata. Ani si dhiisuu dandeessa. Ani garuu si dhiisuu hin danda'u. Yoomiyyuu si dhiisuu hin danda'u. Amma lubbuun koo jirtutti sin gargar ba'uu hin danda'u. Kanaafiyyuu atis kanaan duraa si miidhuus danda'a. Si argachuu baay'ee aarsaa kaffaleen jira. Amma garuu si waliin ta'uu abdiin qaba. Silasi ammas wanti aarsaa na kaffalchiisuu ta'e ani qophiidha. Garuu si dhiisuu hin danda'u. Siifanis ani garuu hin danda'us hin barbaadus. Kanaafiyyuu jireenya kootirraa ilaa akkana kanaan booda kana anaa mitiitii namoota naannoo koo jiran bira geesse saniin booda wal agarra jechuudhaan haamilee aaraatiin itti dubbatte. Innis tole isaanis akkasi bira hin geenyetti atis kan kiyya hin taane kan isaanittis ta'uu hin dandeessu. Kanaafuu itti yaadi. Atis anis yoomiyyuu kiyya yoomiyyuu keetii dhaabbannee xafna malee yoomiyyuu sin bira hin gahu. Egeenikaa jaalatamtootaaf kabajamtoota maatii chaanal Dhimma jalatti argamtan nagaa waaqayyoo dabalata isinii haa baay'atu. Viidiyoo kanarraa maal akka hubattan maalirraa akka argattan dhimma maalii akka ofirraa qabu baacoo kana gubbaarratti umri isaa maal akka ta'u koomantii irratti naa teechisaa isiniin jedha. Achuma ammoo iyyuu simbirroota namuun bareeddi. Fataa godha jedhe tasiniif fidee dhufe yokkatti ilaaltan baay'ee jaallattan akka kiyyaa mi'an akka kiyyaa ilbiisota garaagaraa ilbiisota isiniin jedhummoo afaan akka keenya akka naannoo keenyatti ilbiisota jechuun simbirroon akka raagessaa akka caacutii akka bineeldotaa jechuudha. Mi'an akka kiyyaa jaallattan koomantii irratti nusiin jaallanna naan jedha. Manni kunimmoo keessanii kiyya bicha odoon ta'in keessaniidha. Na jajjabeessaa isiniin jedha. Innaa maal tafe wanta hafe jira inni akkanaaf yoo ta'e mooyyuu viidiyoo itti aanutti mee maal akka irraa hubattan koomantii irra naa teechisaa. Viidiyoo akkamiitillee akka isinii qabee dhufu natti maan isiniin jedha. Sanis nan jedha kanas nan jedha. Oromoo Amaariffas wal keessumaa makneetuma wal fataa wal zanaa wal goonaa. Innaa kan kanarraa naaf baay'ee isin jaalladha. Baay'ee turtii gaarii.